as na duuba gartan kuni paayiletoonni lameen kana gurbaa kanaa fi kana warreen huusiidha gaafno akkanatti gartee eerpoortitti isaan simatanii jiran. Itti aansuudhaan let's see yoo sanirraa oduu harkadhe namni dillu kuni gartee achirraa isaanii gabbu'aa jiru xayyaaroo kuni gartee karaa dhoo isaatiin takkaa'u gartee akka hin beekamnetti dhufee qubate. Silaa gartee habee kan taate xayyaarri kun samiirratti dhooma ture jechuudha. Akkasitti quba gabaadhaadha. Tanaafi gartee aara kanaafi warri huusiidha suudii reefuun tana ammallee gartee haliilaati jiran misaayilota hedduutu gara san deemaa jira. Akkasitti gaa jarreen kun gartee hogguu xayyaarra jiran odoo xayyaarri kun hin qubatin dura jechuudha. Akkanatti gartee yoo na duuba laaltan asirratti gartee akka jirutti jarreen kun warri xayyaarra jiru shaadaa qabachaa turan. Ni haleelamnaa du'uuf deemnaa beekaniiti jechuudha. Xayyaarri keenya samii keessatti gartee dhoomuun ooluu itti himamee digaa shaadaa qabachaa turan xayyaara irratti jechuudha. Okay? Na dhaga'aa jirtanii warri mana keessa jirtan. Duuba gaa jarri kuni gartee akka rabbiitiin odoo gartee xayyaarri isaanii hin dhoomin qubataniiti turan. Gammachuu gartee isaan qabanii fi hammam takka gartee inumaatu waraanni huusiitilleen dirree keessa seenanii isaan kana simachuu bira dabranii viidiyooleen duraan gartee gammachuudhaan isaan kana duraanuu simachuudhaaf deemu gaddaa fi gammachuun bakka takkatti itti taate garuu nam tokkollee nu duraan duune xayyaarri kunis akkasitti qubatee fi daranuu gartee gammachuun isaanii dachaa taate isinii jechuu barbaadu. Tole egaa kana eegaan isinii hime booda reefuun tana miidiyaaleen gartee akkaataa itti gabaasaa jiranitti mee waan takka takka isin garsiisetti itti daana karaa oduudhaatti. Okay. As gama duubaa kanatti gartee yoo laaltan reefuun tana waraanni Ameerikaadha. Kuni naannoo Hormuzii bikka gartee waraanni Iiraan doonii isaanii bahara keessatti naqan bikka kana dooniin tuni taniin gartee qalamatti godhe tuni dooniin tuni dirooniidhaan deemti ifiin siituu gartee nam tokkollee hin ajaju. Doonii tanaatitu bikka kana dhufee haleela jechuudha. Okay? So hogguu gartee bikka sana akkasin laaltan akka gartee gaa isiniif mirkanaa'utti isiniin garsiisa. Qacollotti ilaalaadha. Ammallee gartee doonuma tanaatitu bikka sanatti deemu jira. Doonuma tanaatitu bikka kana dhufee gartee haleeluudhaaf deema jechuudha. Achi booda gartee dooniin tanaa miti. Yoo laaltan amma bikka kana dooniin sana akkasitti dheeyxee haleeltee jirti. Kuni sitkaamiidhaa tureefuun tana gadhiise jechuu waraana Ameerikaadha. Okay? Okay. Tana egaan isinii hime booda guyyaarraan tanaa miidiyaa irratti pirezidantiin Ameerikaadha TV Fox News jaaniin wajjin gaaffii fi deebii godheetu ture. Gaaffii fi deebii isaa tanarratti waa'ee Hormuzii fi lola Iiraan kanarratti waa hedduudha isa gaafatanii jiran. Akka pirezidantiin jechaa jirutti nuti Hormuz guututti dhuunfanneeti jirra. Ammaan tana Hormuz keenya inumaatu amata 47 Hormuz kana nutu eegaa ture. Warri Iiraan kuni adaba maleedha Hormuz kana gartee akka barbaadanitti gaggeessuu fedhanii kana nuti ittiin dhiifnu. Ammaasis inumaatu gartee ammaan tana waan Hormuz dhuunfannee jirruuf jecha kafalliilee doonii ol seentee gabbaatus irraa fudhachuudhaaf deemna. Nuti haalaan tujjaaruudhaaf teenyaa jechuudhaani pirezidantiin Ameerikaadha miidiyaa kana gubbaarratti haasawe. Inumaatu akka gartee je'ee inni itti da'uudhaan akka inni je'etti warreen naannoo kana keessaafuu biyyootan Arabaa kun jechuudha. Hundi isaaniitu waan tujjaara ta'aniif jecha gatii nuti kafalaa jennuun ni kafalanii. Tanaafuu amma booda gartee gatii gurguddoo isaan kafalchiifneeti hogguu isaan doonii isaanii ala baasanii fi ol naqataniis. Amata 50 oliif waan kana eegaati turre
amma booda immoo keenya goonee dhuunfanneeti jirraa jeeti pirezidantiin haasawaa jira. Kanarratti egaa waan ammaan tana isin hime isin maal isinii fakkaata? Pirezidantiin maal haasawaa jira? Wanni inni jechaa jiru kun isiniif ifa moo kami? Garuu warra Iiraan yoo gaafattan Iiraan dubbiin tuni hin jirtu jechaa jiran. Hormuuz amata dheeraadhaaf nuutu harkaa qaba. Garuu immoo namayyuu gartee nagiyaanii keessa ba'anii keessaa gabbaanii ol deemanii galu jiranii. Ammaan tana immoo nuti gartee akka keenyaatti akka dhuunfaatti gartee gaggeessuu barbaanne jaanitti gaa warri Iiraan haasawaa jira. Yaada pirezidantiin kuni maal isiniif fakkaata? Akkaataa inni itti haasawaa jiru kun. Cinaan keessan kan inni waattii doo isiniif fakkaatti garuu odoon uumaa akka ittiin daaneen isinii himu jira. Akkaataa inni gartee arraan tana haasawaa jiru irratti. Itti aansuudhaan pirezidantiin keenya akka jechaa jirutti let's see. Okay, eegan kana isinii hime booda reefuun tana itti gaafatamaa waraana mootummaa Yaman. Warri xiqqoo gaa confusing ta'ina Yaman tana keessa mootummaa sadiifaatu jira. Mootummaan takka tan gartee warri UN dha takka gartee international community beeytu tan jara kanaan gaggeeffamtu jechuudha. Taan ammoo ta warra Huuziidhaati. Tan sadaffaadha tan gartee jiddu jireessaati. Takka gartee tan duraan warreen akka United Arab Emirates faan gargaaraa turan sanii jechuudha. Okay? Dubagaa mootummaan tan gartee UN dhaan beekamtu tuni akka arraan tana jechaa jirtutti nuti garee warra Huuzii kana akka gartee isaan lafaan kaanatti haleeluudhaaf teenya. Inumaatu badii balleessaniiti Suudi Arabiyaa sodaachisaa jiranii. Kanaaf gatii qaalii kafaluudhaaf ta'an jechuudhaani Huuzitti dhaadachaa jiran. Dubagaa ammaan tana gartee wanni haaree tahaa jirtu takka lolli kuni yeroo gabaabduu keessatti Suudi Arabiyaadhaa fi Huuzii gidduutti hogguu ka'u akkasumas gareen tunis gartee keessatti daamtee lolli Iiraanii fi Ameerikaa jidduudhaa akka gartee karaa kanatti babal'achuudhaaf ta'a jee amma dura irra deddeebi'ee isinii himaa ture san amma immoo karaa hojiitti jijjiiramuudhaaf deemaa jechuudha. Jecha bira dabartee gara hojiidhaatti gartee lolli kuni inumaa warri Huuziidhaa Suudi Arabiyaa miilaan dhaquu barbaadan. Misaayilaanii miti miilaan dhaqaniitu loluu barbaadan. Gareen warra Huuziidhaa tun. Gara kaaniin ummata gartee Shiyaadhaa kan Suudi Arabiyaa keessa jiru. Jarri kun immoo bilisoomsuu barbaanna jechaa jiran. Gareen tun immoo akkaataa gartee Ameerikaadhaa fi warra Israa'el itti gargaaraa jiraniin warra Huuzii kana akka dhawan. Akkasuma sanitti harki gartee warra biraatis jajjabaa waan keessa jiruuf jecha warra Huuzii kana gartee sodaachisuudhaa fi inumaatu gartee lola irratti achi walii garagallaa jechaa jiran. Warreen gaa ammaan tana dhiyaachaa jirtan hundi keessanuu harka keessanii taaptaa godhaa koppii linkii godhaadha. Oduu itti aantutti achi dabarraa waan takka takka isin garsiiseetiin gartee akkasumatti oduu itti aantutti dabarraa. Dura irratti bikka gartee bikki ammaan tana asitti na duuba gartan kuni haleellaalee warri Iiraan gabbaasanirraayi kuni gartee eerpoortii Joordan bikka gartee kaampii waraana Ameerikaadhaa Joordan keessa ka jiru. Kan gartee guyyaa haleedhaa haleelan arraan tana immoo saatalaayitiidhaan gabbaasaati jiran jechuudha. Sana gartee akkasitti quba qabaadhaadha. Itti aansuudhaan bikki warri Huuziidhaa ni haleella ja'anii maqaa dhawan reefuun tana fakkaatti akkuma gartee na duuba gartan kanatti Miinas Raas Temmiira tan jaaniin tuni Suudi Arabiyaa keessa eerpoortii dha'uudhaaf deeman akka gartee isaan jechaa jiranitti Giddaadhaas King Abdulaziz International Airportidhaas ni haleellaa jechaa jiranii. Itti aansuudhaan Riyadh King Khalid International Airport jaaniin tanas gartee koordineetii fi waan hundaan lafa kaayanii jiran. Kana anaa miti qabaase warra Huuziitu baase. Tana hundaa gartee ni haleellaa jechaa jiran. Akkanatti gartee maqaadhaa fi koordineetii isiidhaas itti godhanii kan baasaa jiran jechuudha. Okay? Akkasuma sanitti eerpoortii tanas gartee King Fahad International Airport jaaniin
tan damaam jirtu isii tanas gartee koordineetidhaa wajjin baasaniiti jiran tanas ni haleellaa jechaa jiran. Okay? Qalbiidhaan dhageeffadhaa warreen gartee naannoo kana jirtan if eeggannaa ciccimaa godhaa toora kanarraa fagaadhaa karaa kana deddeemina hanqa keessaafu gartee hamma dubbiin tuni nageetti achi baatu jechuudha. Isinii ifa ta'e miti wanni nama isin garsiisaa jiru kuni booda gartee akka isinitti haareen taane ifa isinii taatee jirtiimi wanni nama isin garsiisaa jiru kun. Okay. Arra dhugatti hedduu beeytanii. Tole egaa itti dabarraa. Okay, gara oduutti aantutti dabarraa. Oduutti aantuun reefuun tanaa Prime Ministertichi biyya England Starmer Khajaaniin namtichi kuni gartee kan yeroo gabaabduu keessatti aangoorraa bu'uudhaaf deemu ibsa biyyattiidhaaf godheetu ture. Ibsa isaa kana keessatti nuti mootummaa Iiraan takkaa'uu waraana isaanii IRGC ammarraa eegallee akka shororkeessitootaatti maqaa itti baafne akkasitti akka gartee isaan kuni shororkeessa ta'uu qofa odoo hin taane inumaatu horiileen isaaniitii fi qabeenyi isaanii bakka adda addaa jiru akka saamamutti jala deemnee hordofuu qabna jechuudhaani dubbachaa jira. Kuni gartee waan haaraa garuu mootummoonni gartee Yuurooppiidhaa kuni nuti warra Iiraan kana nagayaan waliin marannee karaa waliin mari'annee waan rakkoo jirtu tana ifirraa gabaabsuu qabna jechuudhaani haasawaa jiran. Garuu immoo inni gartee inumaatu waan warreen biraa godhutti hin jirre if dura tarkaanfateeti godhaa jira. Yeroo gabaabdutti karaa gartee lolaati achi gargaluudhaaf deeman jechuu. Wanni inni gartee kan akkana jechaa jiruuf karaa lolaa gartee Ameerikaa cinaa dhaabbatanii lola Iiraan irra banuu kanarratti daandii tolfachaa jiran jechuu. Okay? San akkasitti quba qabaadhaadha. Oduu itti aantu taniin isiniimu mootummaan Ameerikaadha. Guyyaa har'aan tanaa ibsa guddaa kan isaan baasan keessaa dhaabbata ICC kan jedhaniin dhaabbata International Criminal Court jedhamee beekamu dhaabbata yeroo dheertuudhaaf aangaa'ota Afrikaadhaatii fi warreen gartee Eastern Europeedhaa mana seeraa addunyaadhaa yaanii itti dhiyeessanii akkasitti gartee badii isaan ummata irra balleessaniif takka ummata biyya isaanii irratti balleessaniif itti gaafatama garagaraa itti godhan san ilaalchisee har'aan tana mootummaan Ameerikaadhaa nuti waan isaan hin beekne hunda gartee barsiifne jara kana adabuudha qabna jechuudhaani ibsa ajaa'iba itti baasanii jiran. Ibsa kana akka reefuun tana ministertichi haajaa alaa Ameerikaadhaa haasa'u godhaa turetti inumaatutu koortiin wanni isin jaaramteef hin beekanii. Isaan kun Ameerikaadhaaf hajaaraman itti fakkaatti. Inumaatu gartee jarri kun ummata Ameerikaatii fi warreen gartee mootummaa Ameerikaatii fi dhaloota Ameerikaadhaa qaban tokkollee akka tuquu hin dandeenye beekuu hin danda'anii. Garuu immoo ammaan tana dirqamaanii isaan beeksifnaa. Nuti heeraa ol jirraa jechuudhaani gartee yaada isaa kana dhiyeessatee jira. Akkasuma sanitti koortiin tuni ummata Ameerikaatiif hin jaaramne jee gartee waa hedduudha haasawaa jira. Namni hedduun gartee yaada inni haasawaa jiru kun akkamitti ministeerri haajaa alaa Ameerikaadhaatii fi pirezidantiin Ameerikaadhaa warra ICC kanatti lola bananii. Jarreen kun silaa koortii takkaa mana seeraa addunyaadhaa ta'aniiti warruma badii hamtuu balleesse hunda itti gaafatama godhuun odoo irra jiranii akkamitti har'aan tana Ameerikaan as baatee isaan kana sodaachifti jechuudhaan namni hedduun gartee yaadota isaanii dhiheessaati jiran. Tanaas gartee isinis quba qabaachuudha qabdan jechuudha. Okay? Dubagaa kanaa wajjin wal qabatee pirezidantiin Ameerikaadhaa akka inni akkaawuntii isaa irratti reefuun tana barreessetti guutumaa guututtuu gartee Hormuz akkuma duba gartan kanatti Hormuz kuni banaadhaa. Ammaan tana nuutu guututti dhuunfatee jira. Akkasuma sanitti yeroo gabaabduu keessatti guututti gartee cufuudhaaf deemnaa. Guyyaa borurraa jaanitti gartee waraanni Ameerikaadhaa ibsa godhaa jira. Akka gartee warri Iiraan jechaa jirutti akkuma kalee isinime Iiraan kaleedha cuftee jirti.
dooniilee isaan hayyama godhaniif malee dooniin takka illee keessa dabartee takka seenutti hin jirtu. Garuu immoo akka gaa pirezidantiin Ameerikaadhaa jechaa jirutti amma yeroo tanaa'u Hormuz banaadha jeetii haasawaa jira. Yaanni kun gartee waan warri Iiraan jechaa jiranii wajjin hedduu wal dhaba. Warri Iiraan Hormuz cufaadha jechaa jiran pirezidantiin Ameerikaadhaa Hormuz banaadha. Nuti borurraa eegalleeti gartee haguuggaa takka gartee blaakeedii irra godhuudhaaf teenyaa jeetigaa odeessaa jira. Tanaas quba qabaa adda addaa isiniin jechuudhaaf. Okay, itti aansuudhaan oduun isinii himuu barbaadu. Okay. Itti aansuudhaan oduun isinii himuu barbaadu galgala kana sa'aan amma isinitti haasawaa jiru kana waraanni Iiraan yoo xiqqaatte dooniilee sadii haleeluu isaanii ibsaniiti jiran. Takka ammoo dooniilee sadii tan gartee itti dhukaasan ibsaniiti jiran. Dooniileen tunis tan gartee hayyama warra Iiraan didanii Hormuz keessa dabruu barbaadan jechuudha. Ammaasis Hormuz kun gartee waan cufamee jiruuf jecha nam tokkollee nu seenuu hin danda'u bahuu hin danda'u. Yaani warri Iiraan guyyaa kaleedhaatti labsaa turan. Akka fakkaattutti walleenuu Ameerikaatu gartee dooniilee biraatiin Hormuz banaadhaati keessa dabraadhaa jaaniin gartee ajajetti kannaa jiran akkuma gartee torbaan kana keessa itti wal dhibanii taanis gartee karaa kaabaatiin taanis karaa kibbaatiin akka isaan dabran jechuudha. Okay? Kanarratti gartee dhiibbaan isaan lameen jidduu jirtu ammaan tana nama hedduu gartee karaa ibiddaa akka fixaa jirtu irratti gartee odeessaati jiran. Tanaatani jidduu lola tokko kaniin irraa isinii himuu barbaadu lola ammaan tana Libanaan keessatti gaggeeffamaa jiru. Lolli Libanaan keessatti gaggeeffamaa jiru akka warri Israa'el barbaadu daranitti itti hammaatee inumaatu waraanni Israa'el bikka hedduutti gartee akka dhumaa jiru. Tooftaa warreen Hizbollaadhaa itti fayyadaman keessaafuu gartee diroona fiber optikiidhaan deemu kanaan akkaataa waraanni Israa'el lafatti gartee qubsuuma isaaniitillee hin tolfanne kaampii hin tolfanne sossa'uu hin dandeenyetti haleelaa jiran. Kana keessaa warri Hizbollaadhaa achitti hin dhaabbanne haleellaaleen isaanii tuni Israa'el keessallee seenteeti kaampiilee waraanaatii fi bikka gartee waraanni irraa ajajji dabarsu hunda tan Israa'el keessa jirtullee haleelaati jira. Guyyaa irraan tanaa nama hedduutu dhumee nama hedduutu madaawee jaaniiti gaa irraa odeessaa jira. Kanuma ilaalchisee mootummaan Israa'el tan gartee torbaan kana guutuu nuti waraana keenya Libanaan keessaa hin baafnu jaanii haalaan dhaadachaa turan. Arra garuu immoo birgeedii takka guutuu akkacha keessaa baasuudhaaf deemanii fi inumaatu pilaanii biraa gartee waraana ida'annoo akka gartee naannoo gartee kibba Libanaan keessaa akka baasuudhaaf deeman gabaasaati jiran. Oduun tuni oduu miliixee baate garuu immoo hujii eegalaniiti jiran if duuba oofisuudhaaf. Kana keessatti wanni gartee shoora guddaa taphate kan jaanii irraa odeessaa jiran diroonii fiber optikiidhaan deemu jechuudha. Dirooniin fiber optikiidhaan deemu kuni diroonii shiboo qabu kan gartee namni fedhe buusuu hin dandeenye namni fedhe karatti hambisuu hin dandeenye yoo gartee deemtee harkaan qabde malee yoo deemtee gartee takka wayin dhooytee buufte malee dirooniin kuni akka gartee waan biraatti jala teessee takka gartee haa gootee buusuu hin dandeessu. Okay? Teknooloojiin tuni Raashaadhaa fi warra Yukireeniititu uume inumaa gartee waraana Raashaatutu dura uume Yukireen kana keessatti ammaan tana kunoo warri gartee Hizbollaadhaa achirraa butataniiti ifii isaaniitiif hojiirra oolchaa jiran. So haalaan rakkoo gartee warri Israa'el hin eegin tan gartee yeroo gabaabduu keessa furmaatatti hin godhin ta'e isaan qabattee jirtu jechuudha. Tanaafi waraanni isaanii if duuba deebi'aa jira jaaniiti odeessaa jiran. Okay? Akkasitti quba qabaadhaadhaa. Tanaatanii gidduu oduu biraa takkataniin isinii himuu eega gartee Israa'el eega Yukireenii fi Raashaa maqaa dhooyne dhugatti arraan tana haleellaan Yukireenis akkasuma san warri gartee Raashaatis walirratti gaggeessaa jiran tanuma ajaa'ibaati. Dhugaa dubbachuudhaaf bikka takka takka gartee mee isin garsiiseetiin achi booda waan takka takka irraa isinii hima akkaataa gartee jarri kun itti wal haleelaa jiran.
Okay, let's see. Oduu Iraanii fi gartee warra Ameerikaadhaa hin fixanne ammallee waan isinirraa himuutu jira. Akkuma gartee na duuba gartan kanatti kun hundinuu gartee laal bikki kuni bikka warshaa warri gartee duroonnanii fi akkasumas warshaa waraanaa meeshaalee hedduu gartee itti hojjetanii bikki kuni gartee asirraa eegalamteeti gartee akkana deemti lafa akka malee guddoodhaati haleellaa waraanni Raashaadhaa reefuun tana Yuukireen keessatti godhaa turan jechuun naannoon kuni gartee naannoo Donetsk jaaniini akka malee gartee guututti lafa siidhaa tana dhuunfataniiti jiran garuu immoo bikka waraanonni warra Yuukireen ammallee itti dhokatee waraana irra gaggeessaa jiru jechuudha. Akkuma gartee gartanitti irra deebiitiin isin garsiisa. Haareetti gartee asiis laalaadha. Kana hundaa gartee akkanatti waraanni Raashaadhaa jala deemee gartee barbadeessaa jira. Dhugatti warri Yuukireenis gara isaaniitiin har'a haleellaan isaan magaalaa Maaskoodhaa gama alaa itti godhan yoo xiqqaatee mana jireenya ummataatii fi naannoo sanitti gartee yoo xiqqaatee nama 7 ol ajjeesaniiti jiran namni madaawee lakkoofsi isaanii hin beekamne jaaniiti gartee odeessaa jiranii gareen lachuutu akka malee wal haleelaa jiran lolli kunis gara Yurooppii gartee biyyoottan Yurooppii kanatti as utaaluudhaaf ta'a tana gartee qaccoollatti hubaddaadhaan isiniin jechuun jira akkasuma sanitti gartee lolli kuni lola nama tokkoo fi takka biyya takkaa fi biyya takkaatii miti lolli kuni lola gartee riijinaaliidhaati lola gartee humnoonni addunyaa gurguddaan kuni irratti wal lolaa jiru akkuma lola Iraanii fi Ameerikaa kanatti lolli Iraanii fi Ameerikaa qofaa miti takka immoo Israa'eel fi Ameerikaa fi Iraan qofaa miti humnoota biraatutu keessa jira jennee gartee irraa haasofneeti jira. Tanaatan gidduu shaakalli waraanaa tan Raashaadhaa fi warri Chaayinaadhaa arraan tana dhumte. Shaakalli waraanaa tuni tan gartee humna bahara irratti gaggeessanii tan marsaa tanaa tan akka gartee odeessaa jiranitti baatii takkaa oliif tan godhan. Yeroo hedduu gartee shaakalli kana tan oguu godhan torbaan tokko yoo akkam hoddummaatti guyyaa 10 godhan. Tan marsaa tanaa immoo baatii takkaa oliif godhan. Tanarratti gartee waan as deemaa jiru isinillee gartee gurra keessan qaccalloo banaddaa isiniin jechuudhaaf maaliif wanni gartee jarri kun itti qophaawaa jiru lola dhugaa kan gartee daayirektii jara kanaa wajjin wal loluu ta'an takkaa gartee warri dhiyaatii fi warri bahaa kun wal loluudhaaf taa'u lola sanitti achi tarkaanfachaa jirraa jechuudha. Wanni gartee Raashaadhaa fi Chaayinaan humnooti gurguddoon addunyaarraa takkaffaa fi sadaffaarra jirtu takka ammoo lamadaa fi sadaffaarra jirtu. Akka feetanitti illee yoo laaltan feetan Ameerikaa tokkoffaa godhaa takka ammoo Chaayinaa tokkoffaa godhaa Raashaan sadaffaarra jirti akkuma hundattuu. Humnoonni lama sadeen san keessaa walitti dhufanii shaakallii waraanaa bahara irratti gaggeessuun isaanii meeshaalee waraanaa haaraa fi tooftaalee adda addaa gartee walirratti walin naqanii wal garsiisuun isaanii kuni lola as deemuuf qophaa'aa jiran. Tanumaan gartee isinii himuu barbaada. Gara kaaniin miidiyaaleen gartee Noorzi Kooriyaadhaa gara isaaniitiin akka jechaa jiranitti kunoo Ameerikaan Noorzi Kooriyaatti gartee hafuura baafachuu hin dandeessu. Yeroo Kim Jong-un misaayila kan nikularaan deemuu danda'u doonii waraanaa gubbaarra dhaabbatee garsiifatu. Kun hundinuu wanni inni godhaa jiruufis Saawuz Kooriyaa tana Noorzi Kooriyaa wajjin walitti deebisuudhaaf qophii godhaa jira jaaniiti gartee miidiyaaleen garagaraa irraa odeessaa jiran. Tunis gartee lola addaa kan gartee ammaan tana lafa jalatti gartee oowwaa as bahaa jiru isin garsiisuudhaaf. Akkasuma sanitti lolli gartee Chaayinaadhaa fi Taayiwaanis lola gartee irraanfatamullee hin qabne yoo gartee akkaataa amma lolli Raashaa fi Yuukireen kun itti jiruu fi akkasuma sanitti Iraanii fi kan Ameerikaadhaa kuni jabaatee itti fufuu taate jechuudha. Kun hundinuu gartee lola fuulduraa kan bahatti gaggeeffamuudhaaf deemu kanarratti hojjechuu jiran jechuudha. Namayyuu gartee isteepiidhaan akkasitti gartee quba qabaadhaan isin jechuu barbaada. Itti aansuudhaan oduun isinii himuu barbaadu reefuun tanallee gartee isiniif hin hima. Oduu tana isiniif hin hima.
Duro durso namticha kana gartee Ahmadii Najajaanini pirezidaantii biyya Iiraan kan amma duraati miidiyaan biyya Israel Heraas kan jedhaniin qormaata takkaa gartee investigeeshina addaa godhanii riippoortii adda addaa gabbaasaati jiran. Riippoortiin tuni guyyaa irraan tanaa galgala kana gartee magaalaarra oolti jedhaniiti gartee odeessaa jiran. Akka gartee isaan jechaa jiranitti waraanni basaastoota kan warra Israa'el Ahmadii Najaadii wajjin wal qunnamanii isa kana gartee akka gara isaanii wajjin hojjetu. Takkaa gartee yeroo mootummaan Iiraan tuni hombalte isaanii wajjin hojjechuu bira dabree mootummaa Iiraan tanallee gartee akka fudhatee ifii isaatiif gaggeessutti inni kun waraanaa wajjin waraana Israa'el wajjin hojjechuudhaaf qophii adda addaa godhaa ture jedhaniiti gartee odeessaa jiranii sanirratti gartee qabxiileen takka takka gartee isaan baasan haasoo gartee inni waraana Israa'el wajjin godhe inumaa gartee kaabineen warra Israa'el guututti gartee akka quba qabduu fi inumaa gartee itti gaafatamaan basaastoota warra Israa'el illeen yaada kana gartee akka dura deemtootaatti gartee akka inni gaggeessaa jiruu fi waa hedduudha kan isaan irraa haasawaa jiranii. Kana hunda keessaa waan tana amma durallee isinii himeetiin ture jidduu lolaasan gaafa sanatti gartee dubbiin tun akka dhugaa taate soba taate gartee irraan beenu garuu immoo waan akkanaatu deemaa jira jedhaniiti odeessaa jiranii tanaas dhaggeeffadhaa jeetiin isinii himaa ture. Amma immoo miidiyaan Heraas jedhaniin kuni oduu akkanaa tanaan gartee hogguu gabbaan bikka gartee akka faranjiin jettutti bikka aarrii jiru ibiddi ni jira jedhan. Tanaafuu wanni ammaan tana deemaa jirtu tuni aara ibiddi jiraachuun ooluudha. Fuuldura gartee gaafa isaan riippoortana isaan akka jaanitti gartee galgala kana riippoortana guutuu ni baafne jechaa jiranii. Hogguu isaan baasan waan gartee baasan dubbisnee irraa akkasitti isinii himuudhaaf qophiidha isinii jechuudhaafi garuu immoo dhagayaatitii gartee gurra keessan akka seentumaa fa'in amma isin yaadachiisuu barbaada. Garuu jidduu lolaa san akka irraa haasawaa turre ni yaadattan jeetiin abdadha. Akkasuma miti. Gaafa lolaa san gartee waraan Israa'el nata'eenyu Ahmadii Najaa akkanaa wajjin marii godhaa turanii wal qunnamtii qabanii jeetitiin isin himaa ture. Duba eega gartee maqaa Iiraan dhooyne booda guyyaa irraan tanaa mootummaan Iiraan akka jettutti duroonnan heeraan ala biyya teenya seene laalanii footoos kaasanii sooshaal miidiyaa irratti dhiheessaatii jiranii jechuudha. Ammallee diinni keenya biyya teenya gartee daangaa dabranii as seenuu kanarraa if qusachuu hin dandeenye. Nuti gartee kana dhiisaatiiti habiraatu gartee warra qabuu danda'u jaaniiti gartee warri Iiraan dhaadachaa jiran kana kan baase miidiyaa isaanii guddaa tasniim kan jaaniin jechuudha. Akkasitti gartee sanis quba qabaadhaadha. Latti xumura irratti wanneen isinii himu. Okay. Sirti. Baafadhaa isin agarsiisa xumurratti isin agarsiisa. Okay. Akkuma gartee na duuba gartan kanatti dhiheenya kana waraanni TPLF naannoo Tigraay keessatti akka gartee uummata dirqaman takkaa gartee qeeroodhaa fi qarree shamarran xixiqqaa hunda gartee dirqaman akka gartee guuranii karaa lolaa geessaa jiran isinii himeetiin ture. Warri mana keessa jirtan oduu san dhaga'uun dhabdan. Garuu arraan tana oduu san daranuu jajjabeessuudhaaf TPLF garee biraa tolfatteeti garee gartee komaandoo taatee akkasuma sanitti gartee kunoo yuunifoormii buluu uffattee deemtu. Tana leenjisaniiti biyyattii keessa gadhiisanii akka isaan deemanii ijoollee gartee dardaraa fi shamarranii fi gartee qarree fi qeerroo hunda gartee guuranii karaa lolaa karaa gartee leenjii lolaatti walitti qabaa jiranii jaaniiti gartee miidiyaaleen akkanatti jalaa dubbachaa jira. Oduu tana ilaalchisee torbaan tokko dura itti gaafatamaan waa'ee sabqunnamtii kan naannoo Tigraay miidiyaalee gartee gara yuutuubii kanaa wajjin chaanala ta'e hin beeku immoo
akkaataa gartee inni wajjin haasa'u godhaa turetti isin akkanatti ummata gartee ijoollee nagaa guuraatiti karaa dirree lolaa geessaa jirtanii takka leenjiidhaaf walitti qabaa jirtanii dubbiin tun ni jirti moo kamii jedhaniiti gaafatanii turan. Akka inni jeetti dhugatti gartee wanni kanaatun hin jirtu garuu immoo oduu akkanaa tana dhageenye jirra. Yoo gartee ha jiraatu taate nuti gartee bikka sanatti oduun tun akka dhaabbattu barbaannaa jeeti dubbate. Namni gartee warri miidiyaadhaa kan isa kanallee gaafiif deebii waliin godhaa ture san duba afaan tokkoon wanni tun hin jirtu jetta afaan tokkoon immoo yoo jiraatte gartee akkana goone jetta dubbiin tun akkamii meegaati gartee akka nama gartee informationa naannoo sanii gaggeessu tokkotti jireenyaa fi jireenya dhabuusiidha akkamitti danbeeyne jechuudhaani gartee gaafii irra deebiinii gaafatanii garuu gartee jiraachuus ni malti nuti waa hunda nutti ni mani ammoo warreen gartee wanni kanaatu ni jirti je'ee complain godhaa jiru takkaa gartee nutti himachaa jiru dhageenye jirra tanaafuu gartee kana qaccallotti keessa gabbuunee sirreessuudhaaf ni hojjennaa je'ee haasawee ture jechuudha. Garuu immoo arraan tana akkanatti kunoo leenjisanii yuunifoormii addaa itti kaayanii akkasitti gartee gara hojiidhaa nama gaggeessuu isaanii takkaa gartee waraana isaanii gaggeessuu kana miidiyaaleen irraa gabaasaati jiran. Akkana jechuun obboleeyyan keenya akka gartee booda surprise taane akka booda gartee waan haariyaatu dhufe jettanii hin shakkine lolli Itoophiyaadhaa fi TPLF jidduutti haareetti gartee akka ka'uudhaaf deemu qalbii teessaniin quba qabaadhaan isin jechuu barbaada. Akkasuma sanitti gartee Itoophiyaa keessaas waraanni Itoophiyaatis gartee nama haalaan akka barbaadan miidiyaaleen gaggabaasaa jiranii garuu isaanillee gartee nama guuruu kana amma dura ni eegalan takkaa eegalanii jiran jaanii karaa dubbatan hin jiru garuu immoo waraana gartee ammallee isaanis akkasumatti akka leenjisaa jiran gara kaaniin naannoon gartee Eertiraatillee torbaan dabre waraana gartee kumaatamaan lakkaa'u akka eebisan isinii himeetiin ture. Akkasuma sanitti gartee biyyoottan kun hundinuu takkaa'u gartee kutaaleen tun sadeenuu Itoophiyaas jechuudha guutumatti gartee dirree lolaatiif takkaa'u lolaa fi qophaawaa jiranii isiniin jechuu barbaada akkasitti